Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zarra jartuu baga jiraattan isiniin jecha egaa guyyaa irraa alaabaa Itoophiyaa hojjanna jechuudha. Mee haala kamiin hojjanna jechuudha amma? Asirratti ni rukunna jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Haala kanaan xiqqeeffannaa akkanatti namichi irra yoo feene yoo barbaanne immoo haala kanaan akkana xiqqeessine jechuudha. San booda yoo feene ni xiqqeessine yoo feene akkana guddisna haala kanaan makiinaa bakka barbaachisan irratti galfannaa jechuudha. Achi booda haala kanaan irratti galfannee amma jechuudha. Bakka galchuu barbaannu san irratti akkanaan galchine seef goona. Akkasii xiqqeessine barbaanne seef goonee ammas kabiraa jechuudha. Bakkuma san irratti rukunna jechuudha haala saniin. Amma kaalariin jechuudha. Kanuma inni jiru san irra dhiifna jechuudha. Maaliif alaabaa Itoophiyaati waan taateef haala kanaan jechuudha xiqqeessinaa achi booda ni micciirra jechuudha. Haala kanaan makiinaa sirreeffannee achi booda haala kanaan jechuudha gara dhumaa san tuyne xiqqeessina jechuudha haala kanaan. Achi booda seef goona raayitti itti goona. Ammas jechuudha bifa biraa filannaa jechuudha. Haala kanaan jechuudha. Asuma deemnee bakka sanarraa filannaa. Achi booda kalarii filannaa jechuudha. Kalarii bulee filannee haala kanaan xiqqeessina jechuudha. Yaasi isin irratti deebisnee haala kanaan ammallee micciirree haala sana akkanatti jechuudha bakka sana irra galfannee jechuudha. Yoo barbaaddan xiqqeessanii hojjechuu dandeessan yoo barbaaddan ammoo guddiftanii hojjechuu dandeessan jechuudha. Sun filannoo keessan. Ammaaf maal filannaa? Geengoo filannaa jechuudha amma. Walakkaa sanatti galchinu urjiitti galchuu deemnu waan taaneef amma maal filannaa geengoo filannaa. Yoo kun geengoo kana filannaa jechuudha kun haala kanaan amma kalarii qayyaranna jechuudha bifa qayyarannaa. Yoo kun haala kanaan jechuudha eegasii itti guddifna barbaanne xiqqeessina. Akkuma inni nu galeen amma jechuudha urjii filannaa jechuudha amma. Urjii haala kanaan jechuudha urjii filannee jechuudha amma kalarii qayyaranna urjii sana. Kalarii kanarra deeffannee achi booda haala kanaan jechuudha. Waan salphaadha beektaa. Nyaata akkanatti haala kanaan irratti galfannee sanis seef godhanneetiin galabbanna jechuudha. Yoo barbaanne irra sirreeffanneetuma jechuudha akkuma isinitti toleeni. Haala kanaan amma jechuudha bakka duwwaa ammas bakka irra galchuu barbaadan jechuudha haala addisiin karaa biraatiin ammas amma karaan kun karaa biraati jechuudha haala kanaan jechuudha. Reeffa bakka lama filannee miti amma kana koppii goona jechuu barbaanne akka filannoo keessan haala kanaan amma seef xiqqeessinee barbaadan guddiftanii haala kanaan ni hojjettanii erga itti galfattanii booda achi booda jechuudha akkasitti irra galfattanii seef erga gootanii ammas lammaffaa deebi'anii gubbaa san jechuudha koppii tuytan koppii bakka yoo san gubbaa sanii mul'ata bakka lama sanii ta'a seef gootan amma kalarii qayyarattanii ammas seef gootanii ammas gubbuma sanii tuytanii jechuudha sumarra deebistanii koppii gootan ammallee bakka lamatti isinii barraasifattan jechuudha. Bifa bicha qayyaruu isin barbaachisa malee addi gana aad godhuu isin hin barbaachisu jechuudha bira haala kanaan itti fayyadamtan jechuudha amma roga filannaa geengoo filannaa bifa filannaa jechuudha haala kanaanii. Urjii erga filannee irraa baanee booda ammas kalarii qayyarreetu walakkaa galfannee maal goona seef godhuu bichaan barbaachisaa jechuudha haala kanaan irratti galfannee. Achi booda maqaa irratti barreessinaa jechuudha maqaa waan barbaanne sanis waan barbaaddan irratti barreeffachuu dandeessan jechuudha. Mee fakkeenyaaf amma bakka kanatti Itoophiyaa jedhanii qoy Itoophiyaa jedhanii haala kanaan jechuudha. Haala kanaan Itoophiyaa jettee bakka barbaadde san irratti galfachuu dandeessa jechuudha haala kanaan kun Oromoo jettaa yoo bakka sanatti teessee barbaadde King waan barbaadde jechuu ni dandeessa jechuudha. Haala kanaan erga irratti galfattee waa maraa raawwattee irraa baatee booda haala kanaan jechuudha. Waan barbaadde irra barreessuu dandeetta achi booda geemii hangee taphatta jechuudha haala kanaan jechuudha salphatti jechuudha. Warroonni geemiin jechuudha haala kanaan bareedee isiniin baane viidiyoo biraa isinii dalaga jechuudha jechuun makiinaan isin jala warra gahe jechuudha. Viidiyoon adda qulqullaa'ee